Nuti kiristaanonni mirga namaatti taakkuu tokko hin dabarru. Garuu eenyumti immoo maqaa Waaqayyo keenyaa akka arrabsu, amantaa keenyas akka xureessuu hin eeyyamnu. Namni kun garuu ifatti yeroo inni badii guddaa kana dalagu argaa jirra. Kanaafuu qaamni dhimmi isaa ilaallatu nama kana seeratti akka nuuf dhiyeessu ni gaafanna. Amantaa namaatti qoosuun seeraan nama gaafachiisa. Gurbaan kun rifeensa sirreessaa ture. Amantaas hin qabu ture. Darbee darbee waldoolee warra dhuunfaa irratti siqee nan faarsa jedhee isaan kadhataa ture. Jara waliin walii galuu waan dadhabeef rifeensa namootaa sirreessutti gadi taa'e. Achumaan immoo dubartootaa fi daa'imman adda addaa waliin tiiktookii irratti gocha safuu uummataa hin eegne gadhiisuus eegale. Hiriyoonni isaa hedduun gocha fokkisaa kanarraa akka deebi'uuf kadhatanus gurbaan ittuma caale. Gorsa tuffateetu gadhiisii ta'e. Qoosaa hin malle hojjechuun birrii corachuu ittuma fufe. Amma waa'een amantaa harkaa badeera. Gara itti gorus wallaaleera. As deemee achi deemee karaa ittiin waa waliin dhahee waa argatu barbaaduu eegale. Manni rifeensa isaas cufamteetti. Hagas bu'aa inni barbaadu argamsiisuufis hin dandeenye. Kanaaf wanta tokko taa'ee yaade. Amantaa jijjiirrachuus barbaade. Akka nama amantaa qabuutti, akka nama miseensa waldaa ta'etti amantaa akkasii keessan ture, amma immoo gara amantaa kanaatti jijjiirradheera jedhee feesbuukii irratti odeessuu burjaajessuus eegale. Amantaan sirriin isa kana, inni kan warra Pirootestaantii yookaan immoo Pheenxee sirrii miti jechuun biyya seerri jiru keessatti gochaa maqaa balleessii kana itti fufe. Osoodhuma waa'ee amantaa tokkoo adda baafatee hin beekin, akkuma qoosaa isaa isa kaleessaa har'a immoo as deebi'ee maqaa amantiitiin faayidaa dhuunfaa isaaf jecha bakka deemetti qoosaa hin malle qoosuu itti fufe. Egaa hordoftooti amantaa kiristaanaa keessumattuu Pirootestaantii dhimma kana irratti dammaquun gaariidha. Kun qoosaa daangaa darbedha. Kaawunsiliin waldooleen tokkummaan waldoolee gocha gurbaan kun raawwachaa jiru callistanii ilaaluurraa seeratti dhiyeessuun barbaachisaadha. Namni kun amantii Pirootestaantii keessa kan hin turree fi bu'aa yeroof jecha maqaa amantichaa balleessaa jiraachuun hubatamuu qaba. Biyya seera qabduu fi amantaa hundaa qixaan ilaaltu keessa jirra. Kashalabboota akkasii amantaa fi amantaan, sabaa fi sabaan, Oromoo fi Oromoo walitti buusuuf deemtu seerri gaafachuutii qaba. Yaa gurbaa, yaa Abdii Raggaasaa, ati duris amantaa hin qabdu. Har'as sanuma. Namni amantaa qabu amantaa nama biraatti hin qoosu. Ati immoo hafuura qulqulluutti qooste, hafuura qulqulluutti ga'isteetta. Yoo seerri jiraate seeraan gaafatamuu qabda. Akkasumas mana seeraatti dhiyeeffamtee seeraan gaafatamuu qabda. Akkuma qooste kanatti hin haftu. Yoo seerri si dhiise billaan hafuura qulqulluu si nyaata. Hafuurri qulqulluun kan itti ga'isan mitiyoo. Amantaa koo nan jaalladha. Isa amantaa kootti qoosummoo callisee hin ilaalu. Yaa amantootaa, addaggee amantaa keessanitti qoosaa jirtu kana seeratti dhiyeessaa. Hin dhiisinaa, callistanii hin ilaalinaan dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaa dhaamsi kun namoota hundumaa bira akka ga'u, namoota hordoftoota amantoota Pirootestaantii bira akka ga'u sheerii gochuu hin dagatinaa. Bakka jirtanitti waliif sheerii godhaa. Gurbaan kun seeratti dhiyaachuu qaba. Biyya seerri jiru keessatti ganamaaf galgala taa'ee amantaa namaa arrabsuu, amantaa namaatti qoosuun hin taatu waan ta'eef seeratti akka inni dhiyaatuuf namoota hundumaaf sheerii godhaa isiniin jennaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Shaaloom shaaloom.